warahmatullahi wabarakatuh. Jirtu ilmaan Oromoo qaqqaaliiwwan ashama harka fuuni bakka jirtan maratti nagaa rahmanni rabbii kadhuman qabne isin bira haa jiraatu. Warroonni hordoftoota YouTube chaanaalii kiyya jalatti argamtan hedduu galatoomaa. Warri komentii, laayikii, subscribe gootanii na jajjabeessitan ammallee akkanumaan na jajjabeessaa. Warri haarawaa taatan ammallee gara viidiyoo kiyyaa laalaa na jajjabeessaa. Baarakallahu fiikum. Akkaataa koofii yookaan buna itti danfisatan keessumayyuu biyya keenya keessatti bunni maashina kanaanii malkii lama ta'u kun namni hedduu jaalata. Buna kana biyya keenyatti akka ajaa'ibaatitti bunni kun immoo yoo mana bunaa banatanii illee gatiin isaa guddaadha. Maashaallah namni biyya keenya irra caala buna jaalata, waa hunda caala. Keessumayyuu kaafee keessatti gatii guddaan gurgurama. Bunni kun weddiidha. Maashina kana bitattanii garatanii biyya keenyatti itti fayyadamtanii mana bunaa fa'aa banattanii akka ajaa'ibaa namatti tolaa. Haaluma salphaanii ifa chaarjiin barbaachisu dhagamaa hojjeta. Hedduu gootanii bitattanii osoo galtanii itti fayyadamtanii ani hedduu dasna jedhee kan maashina kana saffisaan malkii namatti tolu dabsan onni adda addaa itti baasanii jechuudha. Akka itti namni barbaade onni adda addaa itti baasee buna akka ajaa'ibaa akka bareedu jechuudha. Amma hojjedheetiin isin argisiisa. Inni kun bunaadha. Buna amma asii damsadhee qopheeffadhee jira. Yookaan niskaafii yookaan koofii. Kunoo inni kun isa kana jechuudha. Damsadhee qopheeffadhee waan jiru isinitti agarsiisuu fi maashina kanaan danfisa. Akkanumatti bismillahir rahmanir rahim. Ana akkanatti akka ajaa'ibaa kanatti tola. Akkana namatti tola. Keessumayyuu kaafee mana bunaa galanii yoo banatan akka ajaa'ibaatti namatti tola. Kanatti waan aannan qabu fakkaata. Kun amma bunuma bichaa kadalfadhee qopheeffadhe. Xiqqoo isii danfee kanaan kun akka uumachaa ta'e kan arguuta. Abbootiin qabeenya kun immoo aannanii. Kun aannan illee asitti qopheeffadhe. Kun haaluma salphaan maashina bunaa bituuyyuu nama hin barbaachisu. Isuma kana. Isa kana jechuudha. Lama sadii iyyuu bitatanii galatanii bismillahir rahmanir rahim. Kun asitti qixeera. Bismillah maashaallah. Kun immoo aannan isuma qopheeffadhe bismillah. Maalitanii akka ajaa'ibaa kanaan hojjetan. Bunni akka ajaa'ibaatti akkanatti maashina kana bitaatii ittiin danfisadha. Buna akka ajaa'ibaa kanatti tolcha. Kunoo ammallee yoo barbaade ol isumatu ol jechuudha. Kana hordoftoota kiyyaa irraa fayyadamaa. Niskaafii kanaan danfisadha. Hedduu godha bitaa galadhaanii biyya keenyatti baay'ee barbaachisaadha. Inni kun mana bunaa yoo banachuu barbaadan jechuudha galtanii akka namatti tola. Bunni kun akkuma isiniin jedhe biyya keenyatti weddiidha. Biyaansi siniin tokko amma yoo dabaleen beeku biyaansi siniin tokko birrii 30. Bunni bataam itti weddiidha. Galanii ani kana haaluma salphaan hojjetanii danda'anii ani hedduu natti tole. Maashina bunaa nama hin barbaachisu. Isuma kana hedduu godhanii bitatanii galanii itti fayyadamuun baay'ee ajaa'ibaan namatti tola. Maashaallaadha.
gatiin isaallee gatii rakkasaa birrii 5 riyaala 5 moo riyaala 10 akkanumaan bitama. Gatii baay'ee rakkaasaadha. Isa kana bitadhaatii itti fayyadamaa biyya keenyatti galanii yoo itti fayyadaman hedduu nama fayyada. Mana keessatti illee itti fayyadamuuf akkasuma mana bunallee banannee ittiin dalaguuf haaluma salphaatti baay'ee nu fayyada. Argitanii jirtanii kun akka kana jira. Malkii garagaraa irratti bareechuu illee yoo barbaadan ammaa fi natti hin tolle isinumatti argisiisuu fi isin onni adda addaa irratti gootanii akka haaluma kanaan jechuudha. Ani aannanii fi Neskaafii gubbarratti gootanii akkam kanatti damsatuu dandeettanii haaluma salphaan hedduu namatti tola. Maashaallaadha. Itti fayyadamaa hordoftoota kiyyaa hedduu galatoomaa warreen jajjabeessitanii baay'ee umriin dheeradhaa galatoomaa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asmaan jajjabeessuu hin dagatinaa. Baarakallahu fiikum. Jazaalakum khairan hordoftoota kiyya.